Ethiopia. Biyya abbaaf booya abba lammiif biyya Ethiopia. Ol siin jedhan gadi gad jennaan ol jetta afaan kee wallaalle nuti ilmaan biyya Ethiopia. Yoo goonni siif du'u ati luynaaf biriifatta dabooroof soofatta qarriffaan kee dheeraa gamna biyyaaf ta'u qarxama gootee nyaatta. Biyya lammiif booya abba lammiif biyya Ethiopia. Bu'uurri kees roorroo jaarumsi kees faallaa seenaan daawwitii dhase argaatiin jirra keessatti silaalla. Siin jedha Oromoon inni ati boossistu inni baraa gadaa ati madeessitu. Siin jedha Oromoon sabni dhugaa dhabe erga ati dhaabbattee kan jiru dadhabe. Gadda koo gammadda gammachuun koo siif gadda oo jedhee owwaadhee kee ta'uu dadhabe. Raagaaf qaalluun laalees keessaa of dhabe. Ol qabees gad qabees dhamaraasu malee homaa sirraa dhabe. Siin jedha Oromoon inni siin nyaatamee gumaa sirraa nyaanne siifis wareegamee kan galateeffamne. Biyya abbaaf booyaa abba lammiif biyya Ethiopia. Lammiitu mirga uumamaa dhabee iyya hayyuu silaa biyyaaf ta'u sammuun hidhamee booya jagna silaa biyya tiksutu tikfama waardiyyaan Ethiopia. Afaan kee wallaalee yoo ol si harkifnu gadi harkifatta booressaan siif du'e adafris jajatta gootummaa jaarraatiin shawaankisoo badhaafta wareegamaa baalchaaf garasuutiin dhimmiyyee qananiifta. Bu'uurri kees faallaa fuggisoo Oromooti inni Oromoof gootaa si'iif homaa miti. Isa Oromoo gane gantuu sabni abaare isatu jabaa keeti. Ethiopia. Biyya lammiif booya abba lammiif biyya Ethiopia. Siif du'uu koo feeta of ta'uu koo jibbita. Gaafa roorroo na waammattee gaaf bal'oo na lagatta. Itoophiyummaa koo feetee Oromummaa koo waakkatta. Kan siif du'us ana atis anuma nyaatta. Jabaan koo inni lafeen siif cabe kan dhiigaan ol si dhaabe gaaf an Oromo jedhe si dhukkuba keessa keettus nyaata ijatu si diimata qarriffaatti baaftee jaynuma siif du'e sana deebitee ofiif nyaatta seenaasaas awwaalta. Goonni siif du'u baalchaa kan jajamu inniyyee wareegama garasuutiin kan jiraatu gabriyyee jaynummaa abdii isaatiin kan himamu haayiliyyee Ethiopia. Siin jedha Oromoon inni ati miite qarriffaa keessanaan baraa gadaa dheeraa ati madeessite. Siin jedha Oromoon inni albee qara lamaa ati itti taate utuma siif du'uu inni ati nyaatte. Gobanni of kennee hiddaan gatsi dhaabee kan siif of gurguree lammiisaan wal dhabe galatas hongayee dhagaa ol dhaabataa tokko sirraa dhabe. Duubatti deebi'ee seenaa yoon gulaalu ati anaaf eenyu jedhee yoon xiinxalu weerara eenyummaa wareegama walloo kan qe'ee tuulamaa gaafas ijaaruuf gadaa weeraramu bakka gadaan cabe gaafasiin waamamu. Beeki bu'uurri kee seenaa akkasiiti. Cabaaf salphina kootu injifannoo keeti. Seenaan anaaf boo'aasiif kan moo'ichaati. Siin jedha Oromoon waan ati na goote hin dagatin malee. Murruqii murti guutoo mucuqii lammiilee wareegama qaalii calanqoof aanulee. Seenaa rirmi nyaatu kan madeesse yoo dagatees kan madaa'in irraanfatu. Ethiopia. Biyya lammiif booyaa abba lammiif biyya. Siin jedha Oromoon ergaatti dhalattee jiraachuu dadhabe ansiin ija dhabe. Jabaa koo soorattaa dhiiga ilmaan kootiin quuftee deeqqifatta dhuka Oromootiin ati gooba baasta. Kana seenaatu si hima seenaas si dubbata. Jabaa koo soorattee dhiiga ilmaan kootiin quuftee deeqqifatta. Bara xuriin kee miicaniin qulqullaa'u micciiran hin ba'u. Situ naaf hin taane anis siif hin ta'u.
siin jedha Oromoon inni har'aas inni dheengaddaa inni kaleessaa kan siin ciniinamee qaamaa godaannisaa qarriffaan kee doomaa hadhaansaa hammeenya keetiifuu hin fayyu madaansaa kan tiruu koo ilmaa walloo nyaate tufaa galaafate habiibiif amoommate kan leenjisoo diiggaa itti of jibbaate qarriffaan kee hamaan qeerroo nageessoo muree bakar waaree liqimsee elemootti tare kan caalii shoonoo qarxamsee olii qaaliqimsee abisheetti qaare kan maammoo mazammir nyaatee taaddeen hadheeffate hadhaa kee kaleessaa isa tuna nyaate Haacaaluu Hundeessaa qeerransa akka namaa nama akka qeerransaa jibicha boru kormaa tiiksitee saawwa beeka ilma boru qondaalaa lammii guddiste beeka kanaaf duuti kee nu hin dandamne sabni waa sirraa eega ati ilma xiiqiiti gaafa booree gaaf biyyaa korma injifannooti gaafa xiiqii gaaf gurraa gaafa ati jirtu kalee waltajjii xiiqii maraa takka ittiin saalfanne yoo ittiin boonne malee gaafa kee bashannana gaafa kee nutti tole gaafa murkaasi qaba sabatu si abdata gaafa cittee gaaf xiiqii akka ayyaana wayii dhugaan sirraan dubbata girarsi kee aadaadha dhaga'ameen quufamu walaloo fi yaadaloon kee dubbii dachaadhaan himu gootanii onnachiisa wallaalaa ni barsiisa saba fuulduratti ofee diina hamilee cabsa kanaaf diinni hamileen cabe ofiin nu qixxeessuudhaaf jiraachuu kee dadhabe sabnis tasa si dhabe sabni tasa si dhabe gariin sirraa hafuu dadhabee si dura lubbuu dhabe kaan gubee kaan wareegee gumaa siin gitu dhabe bakka siin madaa'e san dandamachuu dadhabe Oromoon godaannisa qaba kan nafxanyaa madaa'e kan asootaan dirame inni akkanaa kun ciniinnaa gowwaati kan hongana miidhu akkuma aanolee kan akka calanqoo madaa akkasiiti hadhaa nafxanyaati fuulaan naaf seeqataa duubaan kan na diru ofumaaf ajjeesee kan naaf booyu booyee mankaraaru soorgoodhaan naaf booyaa sookoon na geeraru kuni imimmaan naachaati akka gaararraati bifa nafxanyaati haacee mataa dhiiraa yartuutus nyaate sabni si dhabeera sabni atirraa dhalatte kan dhugaan si dhabe du'a keen dirmammaa'ee kan qalbiidhaa cabe sirna dabaan akkaan si awwaalachuu miti du'a keen yakkamee akaanuu siif boo'ee baafachuu dadhabe du'a keen lammii qalbiin cabeera sabni madaa'eera haacee mataa dhiiraa Itoophiyaa baraa gadaa maraasituu nama deessaa ciniinnaa keenyaati Haacaaluu Hundeessaa qeerransa akka namaa nama akka qeerransaa Itoophiyaa biyya lammiif booyaa abba lammiif biyyaa Itoophiyaa yaadannoonsaa wallisaa jaallan Haacaaluu Hundeessaatiif